عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت ربنا وترضاه، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم فاجعل صلاتك والسلام مضاعفا لنبيك المختار خير مشفع المصطفى الهادي إليك محمد والآل والأصحاب ثم التابعي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، نور على نور. Mata dureen keenya kan guyyaa arraa تقوى الله عز وجل، sodaa Rabbiiti سبحانه وتعالى. والله ثم والله، mata duree kana irraa dubbachuun akkaan ulfaataadha. Rabbi سبحانه وتعالى nama sodaa Rabbii qabu ka sodaa Rabbiitirraa dubbatu Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi, abbaan firragaadha. Osoo sodaa Rabbiin guuttatin sodaa Rabbiitirraa dubbachuun wallaahi nama qaanfachiisa. Wallaahi, Rabbi سبحانه وتعالى mata duree kana laaluun rahmata isaa Rabbi nu haa godhu. Anallee nama isa sodaatee waan dubbatu qalbirraa dubbatu, nama sodaa Rabbii dhugaan mirkaneessu Rabbi na haa taasisu. Rabbi سبحانه وتعالى nama ifii sodaa Rabbitti nama ajajee ifii sodaa Rabbi hin qabne akkanan taasisne Rabbi kiyya سبحانه وتعالى deddeebi'aa kadhachaa osoo na dura dhufuu, jechi shaaciraa: وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. نعوذ بالله. Nama osoo sodaa Rabbii hin qabne sodaa Rabbitti nama ajaju tahurra Rabbitti maganfannaa. Dhukkubsataa ifiifuu dhukkubsataadha kan dawaa namaaf ajaju tahurraa Rabbiin maganfannaa. Rabbi سبحانه وتعالى sodaa isaatiin gubbaa fi keeysa keenya Rabbi nu haa bareechuu. Osoo silaa dirqaman taane mata duree kana irraan dubbannu, ammoo dirqama waan tahe irraa dubbachuun, Rabbi سبحانه وتعالى gorsa kana nama dura itti fayyadamu anaas akka taasisu, kana dhaggeeyfatuus akka sodaa Rabbii سبحانه وتعالى qalbii isaa buutee Rabbii isaa سبحانه وتعالى eeggatu, hundi keenyaahu akka gama sodaa Rabbii deebinuuf mata duree kana filanne. إخوة الإسلام والإيمان، Rabbi سبحانه وتعالى akka waliigalatti ilma namaa sodaa isatti ajaje. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس، yaa ilmaan namaa، yaa ilmaan namaa، cufa ilmaan namaa، اتقوا ربكم، Rabbii keeysan sodaadha، Rabbii keeysan sodaadha nun ja'a رب العزة والجلال. Yaa ilmaan namaa, Rabbii keeysan ka isa lubbuu takkarraa isin argamsiise سبحانه وتعالى isa san sodaadha, gama isaa deebi'aa nun ja'a رب العزة والجلال. Eegas nama mu'minaa kobatti achi baasee: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، yaa warra Rabbiin iimaanaan faa'e, yaa warra Rabbitti amane, Rabbii keeysan sodaadhaa nun ja'a رب العزة والجلال. Warra isatti amane sodaa isatti ajaja رب العزة والجلال. Nama hunda akka waliigalattis: يا أيها الناس اتقوا ربكم. Tokko sodaa Rabbitti سبحانه وتعالى ajajamuu jalaan baane mu'minaas cufa ilmaan namaatiis. Rabbi سبحانه وتعالى jaalallee isaa Nabi Muhammadin صلى الله عليه وسلم: يا أيها النبي اتق الله، يا أيها النبي اتق الله، yaa ergamaa kiyya، yaa ergamaa Allaha, Rabbi sodaadhu jedhan رب العزة والجلال. Isaan Rabbi sodaadhu jechuun sodaa duraan qabdu san irra ture, sodaa sanirraan sossohin, Rabbi sodaarraa if boodan deebi'in jechu. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin Rabbi sodaadhu, sodaa Rabbiitirra turi je'een, anaa fi isin hoo ikhwata al-islaami wal iimaan, taqwa Allah. Walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba min qablikum wa iyyaakum an ittaqullah. Warra isin duraatiis sodaa Rabbii dhaamneef nun je'a Rabbal Izza wal Jalaal. Dhugumatti warra isin dura sodaa Rabbii dhaamneefi isiniis Rabbi sodaadhaa nun je'a Rabbal Izza wal Jalaal. Sodaan Rabbii waan gabrichi akkaan argachuudhaaf halkanii fi guyyaa hojjachuu qaburraa takka. Ibaadaan teenya, wanni nuti dalaynu cufti sodaa Rabbii yoo nuun argamsiisin bu'aa hin qabduu beekaa ikhwatal islaami wal iimaan. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Mee laal, yaa warra Rabbiin iimaanaan faaye, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soommana dirqama isinirratti godhe akka warra isin durarratti dirqama godhetti. Maaliif? La'allakum tattaquun, akka sodaa Allaaha argattaniif. Kaayyoon soommanaa sodaa Rabbii argachuudhaa beeki. Kaayyoon ibaadaa cufaa, kaayyoon ibaadaa cufaa sodaa Rabbii argachuu. Yaa ayyuha nnaasu ucbuduu rabbakum alladhii khalaqakum walladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa ilmaan namaa, Rabbii keessan gabbaraa, isa isin uume, warra isin duraatiis isa uume san, Allaahaa san subhaanahu wa ta'aalaa isa gabbaraa. Maaliif? La'allakum tattaquun, akka sodaa Allaaha, akka sodaa isaa argattaniif. Kaayyoon ibaadaa cufaa sodaa isaa arkachuu. Keeysattuu kaayyoon soommanaatiis sodaa Rabbii argachuu. Yaa Allaah! Sodaan Rabbii waan anaa fi ati uumamneefi. Ibaadaan teenya yoo sodaa Rabbii nuuf hin fidin bu'aa hin qabdu. Tanaafi sodaan Rabbii Kaayyoo uumamneefi jedhan gariin ulamaa'iidha. Kaayyoon uumamneef sodaa isaa argachuufi. Maaliif? Kaayyoon ilmi namaa uumameef ibaadaadha. Kaayyoon ibaadaa immoo sodaa Rabbiitii jedhan. Kaayyoon uumamneef, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnii fi insii an waa hin uumne akka na gabbaraniif malee je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wanni uumamneef isa gabbaruu. Isa gabbaruun ibaadaan ammoo wanni godhamteef sodaa isaati. Yaa ayyuhan naasu ucbuduu rabbakum alladhii khalaqakum walladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa ilmaan namaa, Rabbii keessan gabbaraa, isa isin uume, isa warra isin duraatiis uume san gabbaraa. Maaliif gabbarra? Akka sodaa isaa argattaniif. Allahu akbar! Maali sodaan Rabbii? Sodaan Rabbii waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaje dalaguu, waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu dhoorke irraa dhoorkamu. Gariin ulamaa sodaa Rabbii yeroo fassaran maal je'an? Allaa yaraaka haythu nahaak wa allaa yafqidaka haythu amarak. Bakka irraa si dhoorketti si arkuu dhabu, bakka itti si ajaje san irraa si dhabuu dhabuudha je'an. Sodaan Rabbii bakka itti si ajaje san irraa sin dhabin. Rabbiin bakka itti si arkuu barbaaduutu jira. Bakka itti si ajajeetu jira. Bakka inni itti si arkuu barbaadurraa hin dhabamin. Ammoo bakka irraa si dhoorketti sin arkin. Wahuma lama. Bakka irraa si dhoorketti sin arkin. Bakka itti si ajajerraa sin dhabin. Sodaan Rabbii tanaa ja'an. Sodaan Rabbii fi'lu maa amara Allaahu bih wa tarku maa naha Allaahu anh. Waan Rabbiin itti nu ajaje dalaguu, waan Rabbi irraa nu dhoorke irraa dhoorkamu. Sodaan Rabbii caalmaya isiitiif ni geya. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gabrichi Sodaa Rabbiitirratti if leenjisee, sodaa Rabbii tana qalbii isaa kheysa firii isii facaasee gama Rabbii isaa deebi'e, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalala isaatiin isa gammachiisa. Inna Allaaha yuhibbul muttaqiin. Allaahan subhaanahu wa ta'aalaa warra isa sodaatu Rabbiin ni jaalata subhaanahu wa ta'aalaa. Gabrichi sodaa Rabbii qabu jaalala Rabbii qunnama subhaanahu wa ta'aalaa. Wallaahi thumma wallaah yoo sodaan Rabbii bu'aa takka hin qabaanne, bu'aan takkittiin isiin qabdu jaalala Rabbii qofa namaa mirkaneessuu taate, caalmaya sodaa Rabbiitiif ni gaya wallaah. Walaakin sodaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa caalmaya hedduu if keessaa qabdi. Maal je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Nama Rabbi sodaate, nama Rabbii isaa eeggate, ajaja isaa dalaguun, waan inni irraa dhoorkerraa dhoorkamuudhaan namni Rabbii isaa eeggate, yaj'al lahu makhraja, rakkina cufarraa bakka bahun godhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib, bakka irraa yaannerraa Rabbi isa razaqa ja'a bar subhaanahu wa ta'aalaa. Bakka ati hin yaadinirraa Rabbi si razaqa, rakkina cufarraa karaa baatuun furmaata sii godha Rabbal izza wal jalaal. Sodaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa biyya milkeessiti. Biyya milkeessiti. Biyti takka yoo sodaa Rabbii gabroottan hin qabaanne, biyti san barakaan ni kaafamti. Biyti san abaar bu'uun, namni hongaawuun shakkii hin qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, walaw anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw lafatahnaa calayhim barakaatin mina assamaa'i wal ard. Osoo warri ganda tokkoo Rabbii isaanitti amanee, Rabbii isaanii sodaatee, Rabbii isaanii eeggatanii, lafatahnaa calayhim barakaatin mina assamaa'i wal ard, barakaa samii fi dachiidhaa irratti dhangalaafna ja'a Rabbal izza wal jalaal. Biyti wanni milkooytuun, gandi wanni milkaawuun, manni tokko wanni itti milkaawee barakaan kheysa bu'uun iimaanaa fi sodaa Rabbiitiini subhaanahu wa ta'aalaa. Nama sodaa Rabbii hin qabne, ka Rabbi itti ballise yoo agarte hin gowwoomin, qaba qabu jiraaf malee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waa isa qananiisutti hin jiru beekhi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, kam ahlaknaa min qablihim, isaan dura meeqa halaakne ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, warra itti bal'ifame, warra qananii adda addaa keessa ture, walaakin ammoo karaa Rabbiitirraa warra fagaate, warra sodaa Rabbii hin qabne yeroodhaaf itti qananiisee san booda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan halaaka. Ammoo namni Rabbii isaa sodaatu, ummanni Rabbii isaanii sodaatan, amma rakkoo keessa jiraatanillee boru bal'ina. Amma rakkoo keessa osoo jiraniitillee qalbiin isaanii muxma'innun bil iimaan, qalbiin isaanii iimaanaan guutamee tasgabbiidha qaban wallaah. Meeqa ka qabeenya qabu, meeqa ka waan barbaadu harkan maratee ifiin marsee jiru, walaakin raaxaa qalbii hin qabu, tasgabbii hin qabu. Maalif? Sodaan Rabbii bira hin jiru, qabeenya haraam wali qabe, akka itti wali qabe Rabbi isa beeka. Inni immoo karaa Rabbiin hin jaalanne wali qabee duniyarraa qananii waan ta'e hunda wali saammatee jira. Sodaan Rabbii bira hin jiru, inni hongoo keessa jira, namni immoo qananii keessa jira beeka. Inni immoo milkii keessa jira, qananii keessa jira jechuudha. Tanaafi Nabi alayhi afdalu salaati wassalaam gaaf tokko sahaabaan maal isa gaafatan? Hadiithan fi sahiihayni min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anh, su'ila Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallama yawman faqiila lahu, man akramu nnaas? Yaa ergamaa Rabbii, eenyu irra kabajamaan namaa je'aniin. Faqaala annabiyyu sallallaahu alayhi wasallam, atqaahum. Irra kabajamaan namaa nama Rabbi akkaan sodaatu je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wa ajmalu min haadhaa wa araq. Qawlullaahi tabaaraka wa ta'aalaa, Inna akramakum cindallaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan, irra caalaan keessan ka akkaan Rabbii isaa sodaatu je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Sodaan Rabbiidhaa waan gabrichi kabajaa duniyaa fi aakhiratti itti qunnamuun. Ikhwatal islaami wal iimaan, yeroo amma keessa jirru tanatti hedduun keenya sodaa Rabbiitirraa fagaannee jirra. Ija namaati.